Maali? Kara jummaa dhufuu. Eh? Guyyaa sadii afurii wayi. Eh, Hayaat Saalim maal jettaati? Wayyee. mee hayaatiin waa gaafadha. Dhiifama abuni hayaatiin waa gaafachuufi. Ayyee. Ishii ishii nagaa. Wanni ani si gaafadhu abuniin guyyaa nu jennee ni fudhata. Torbaan illee jennee torbaan takka illee jennee nuu qabataa beektee. Abuni Atilleen waan si gaafannu akka akka agartee dubbii wannoo nu harkaan godhinaati. Guyyaa Akkuma jaarsi hin jedhu guyyaa nuu qabaatii guyyaa sanirratti kabajaanii namni uffata isinii qopheessullee isinii qopheessee ganamaan sheekaa gobbaallee atilleen mana silaa koosmu waan si barbaachisu waan shamaraa barbaachisu hunda gochuuf iyyuu xiqqoo sa'aa si fudhata siyyuu innilleen istiimii seenee maal jedhee faaf billicaa gadi jedhutti nurraa wannoo godhataati guyyaa xiqqoo nuu kennaa si galee guyyaa sanirratti osoo isinii goonee maal siif fakkaataa kabajaan si gaafatu jirra hayaat. Ay, Dhimma ani ay sirriidha odoo akkas ta'e ani odoo torbaan har'aallee ji'a har'aallee ta'e rakkoo hin qabu. Dhimma dhuunfaa qabaan dhimma guyyaa kanaan bira kataruu hin qabne. Oh my god, ante waan wayii argee ture miira kanatti. Waan wayii Maal argee naguma? Dubaay deemaa jirti guyyaa kamisaa jette. Hayaat. Ah. Bakka eegiddi wal arguu qaban jechuu joomun. Dubbiin baate kaa mariifannoon Abuni waan kana keessa beektaa? quba qaba. Alaa qoomara. Akkas taanaan akkas taanaan hin deemuu yuka nagattee yoo isiin ka Dubaay hin deemtu ta'e maal gocha Dubbii dubbii mataan marii dhimma yoo yeroo irra Warri comment hay ati warri commentii ani ani waan si hime hin qabuumi. Dhimma yookiin waa'ee dhimmi sun dhimma kanallee ta'uu danda'a dhimma biraallee ta'uu danda'a ምንም የምታውቀው ነገር የለም አልሄድም ምናምን hin jedhin hin deemta hin dhufta giddii kee jaalattee dhufta. Amma yeroo dhufan kana dhiifama hojii yeroo dhufan kana isiin asallaa ergi inni roobe jira. Inni dhufee roobe irraa asallaatti isii bira dhufee isii fuudhee natti ol dhufa moo No. Asallaatti itti gad dhaqee jala lamaan fuudhee dhufa moo moo inni dura as dhufee Akkamii natti ol dhufa? እዛው እናቀርባለን አቦ እኔ እዛው Abbaa አዳማ abbaa dunkuree እመጣለሁ። isiillee abbaa achumaan dunkuree natti abbaa Adaama dunkuree dhufa. sheekaa sheekaa gobbaa ofii isaatii dhufa yookiin hiriyaa isaa wajjin kophaa isaa dhufa. Qaxxitaa na Hayaatilleen hiriyaa isii wajjin takkaa'uu siistarii taate biraadarii whatever isii isiilleen kabajaan dhufti. Ati manna haaratti nu simattaan. Sagalee yoo waliin dhufanii ta'ellee sanii Allahu alam. Ati manna haarumatti nu simachuu wanni nu beeynu Adaamatti walii galle waan ta'eef sagalee. Garuu amma immoo dubbii biraatu ka'u jira. Akka asirra deemutti waan sani osoo abunii keessan dubbiste moo asumarratti waan san mari'annee fitna. Amma waan amma jedhamaa jiru kan xiqqoo daanjiras. Laa homaa wanni misxiraan icciitiin haasa'amu hin jiru as bira. Waan haasa'amuu qabu asuma haasaa. Hin dhuftu taanaan illee hin dhuftu bakka asuma haasofna. Waan kana wajjaan baasuuf dirqama guyyaa lamaa sadii achi ta'uu qaba. Balaa badhaa ta'u bakka. Dirqama sana achi ta'uu qaba. Yoo deemte yoo wanni kun dhugaa ta'e deemte jedhama. Yoo achi as ta'e nda'uun kaleessu iyyuu hin qabnu. Si galee abdi. Isii yoo Yoo deemte deemte namni ni uxanyaal yoo indeen ነው እንደዚህ deemte የምታስበው deemte አብዬ jedhama. akkamii akkana yaadda yoo አይደለም isiin abdi Taa sheekaa gobbaa maaliif yoo abdi isiin deemte namni ni uxanyaal akkamii akkana yaadda qoy አይደለም እንዴት ነው አብዲ እንደዚህ akkas የምታስበው jechuun qabdu ati dhugaa dhugaa isaati እንደዚህ abuu እንደዚህ abdi ati የወደድኳት akkamitti እንዴት ነው ጥላ የምትሄደው yoo yoo isiin deemte kadeemtu እኔ deemte አልሄድም jechuudha ka ammuma jettu siima waan yoo isiin haasa'amu nagattee Dubaay hin kadeemtu asallaan deemu Adaamaan deemu lakki Ee anuu kanaaf jedhaa lakki bara. abunii Maaliif jedhe tara beektaa? Isiin ammaaraacii ilaallachuuf guyyaa lamaa kana as ta'uu qabaa jechuu dandeetti. Si galee simaa wal arguuf maali jechuuf. Yookaan yoo atammootu guyyaa kana achi goone dubbii kana argatuuf sima sappoorti godhuu dandeenya nu si galee waan keessaa naasoo hin kan. Lakki Guyyaa kana maaliif ilaala abdii waan kun jarjara ta'a wajjaanillee baasuuf deemsi isii kanallee dhugaadha yookiin jibaa. Malee Aarella Abbuun illee rakkoo Dubaay hin qabu deemu abbiye baasuu miti abbiye amma hin jajjarra malee Dubaay. Haati tiyya bannaashe bafaxxare haati tiyya Dubaayin anuu asin fida nagattee hin deemin. Dubaay na simple. Abuni taa'ee abdii atama ka jedhaa jirtu bar oo deemte deemte dubbii haasaa bullee namni guddaan hayyuu meeqaa wajjin halkan guutuu haasaa bullee kana bishaaniin naxxee barate. Yoo deemte deemtee miti qophiin guddaan sun marti ቢቀር በቃ በትንሽ በትንሽ ነገር ብንገናኝ አይሻልም? Normal ነው። Ani bar deemuu edaa dhugamaa wanni kun dhugamaa deemuu edaa guyyama takka illee yoo taate isaan wal arguu barbaada yoo jette akkasitti ergatanyaa keenya beeknee dafnee waan goone goone wal isin argisiisu. እኮ በቃ Gammachuu. በቃ waan gootan Jaarsi baasu. gootanii bakka san Okay, amma akka nu godha ka sa'aatii kana hunda Amma haasofne. amma hayaatiin beektu malee fakkeenya amma Dubaay deemuun yeroo ammaa kana keessa paarkoodii gaafata. Namni paarkoodii hin qabne wallaahi billaahi biyyaan ba'uun amana sirriitti beeka waan ta'eef sararri beeka sun caaladha waan ta'eef Waliin maal inni baarkoon? waan siin galle jira waan ta'eef hayaata amma dhugaa jirtu lafaa keetti falas. Amma abdii akka nu godhi dhiifama wajjin hayaata akkitti si afaan si dubbadhu yoo ta'e. Sheekaa Birrii Gobbaa nyaattee yoo deemuufi jedha. Gagama birrii Hayaat nyaattee jedha. Hayaat አንቺ dhiifama ደግሞ wajjin አንቺ ፋራ ነው እንደምትሆኚው ዝም አትይም እንደ አንቺ ቅናት እኮ Hayaat ነው please. እንደዚህ ማድረጋቸው። ዝም አትይም። Maal jettan ishee? Hayaat please dhiifama wajjin takkitti mute godhadhu. Jaarsarraan tartanii Akka nu gootu ila sheekaa gobballee erginee akka inni miidhamu hin feenu, atilleen deemtee yookiin ammoo dhuftee akka miidhamtullee hin feenu waan ta'eef, yoo ka dhugaan deemtu yookiin dhugaan karara jiraattu taate guyyaa kana asitti isa erginee inni akka miidhamee dhufullee hin feenu. Atilleen akka isa miitee yookiin miidhamtullee waan hin barbaanneef dhugaa nu himiiti. Takkaahuu ammoo guyyaa yoo achi siisine iyyuu nuti dhugaan silaa amma uummanni jedhu kun ni baha. Sagalee yoo amma guyyaa 3 yookiin guyyaa 4 godhanne iyyuu deemuu fi deemuu dhabuun kee ni beekama waan ta'eef. Sheeka gobballee yaadaan hin qarqaara, atillee yaadaan si qarqaara waan kun malee guyyaa kana asii dhimma jajjaba qaba jettee waan sa yoo dhimmi jajjaba kana caalu jira. Dhimmi kunillee dhimma jajjaba waan ta'eef, dhimma waliin jiraachuu waan ta'eef kun. Sini galee san waan ta'eef abuun illee deema deem jenneen miidhuu hin feenu, akka inni feeniitti dhagaamee deebi'uu hin barbaannu. Atilleen akka atiin si dhagaamee waan san gootu waan hin feeneef, please, qoosa yoo ta'e illee nu ibsa. Yoo ammoo qoosaa miti dhugaadha jette, yoo ka deemaa jiraattu lakki deemaa jiraa jettee nu himtee, sheekaa gobbatiin abboo deemaa jirti. Haguma osoo deemaa jirtu kana guyyaa kana dubbisuu feeta moo hin feetu isa gaafannee murtii jiru murteessina. Akkam jetta, Abdii? Yaa yaada gaarii.